dogoggoreen. Dogoggorteeti? Amma dogoggora amma kana ga'u namni dogoggora. Amma sittiin bu'ee dhiifamaa sin jedhee Caallis akka mukkabsi haasofsiisaa karaa irraa maxxee nama rukuttee kaatee akkasitti. Tolii balleesseera dhiifama naa godhe dhiifama karaa. Amma dhiifama kee maaliif godha sila na rukuttee kaatee dhiifama naa gaafattaa deebistee. Amma sila dhiibeen sitti maati dogoggoraan sitti bu'uuti amma rakkoon qabu dhiifama waan taate qabduuti deemsa keetti bu'uuti. Maaliin hin taane na ajjeeste maaliin. Maal gochuu barbaadde reefa naaf iyyuu amma. Siyyuusitti akkasitti. Amma dhiifama sin jedhee sitti bu'eera dhiifama immoo sin jedhee kana booddee maal akka ta'u barbaadde dhiifama deemi amma deemsa keetti bu'u. Iddoo na qabu na rukuttee kaatee deemi naan jedhu. Kanaafuu na rukuttaa reetuma dhiifama sin jedhe amma yoo barbaadde deemi. Amma nagaa manaa bilbilaa turtanii ati maal taate? Nagaa maaliin qabanatuma oliin siin jechaara. Na argaan jirtuu fuulli koo isa durii fakkaata. An kana fakkaata. Kanuma akkas ta'ee fuulli kee kun. Oyyoo. Amma isu jira. Ti nageessume. Tisi geessa. Asi qaba jedheen goora. Nageessi amma nannaati iddoon jiru hin jedhe. Kai nannaati. Amma iddoon jirutti nageessi hin nannaan. Kana narraan dhowwitu taanaan beeka. An akkan itti sirraa dhowwu beeka nan fudhadha. Anaafati gargar baane egaa kun hin ta'u taanaan. Rakkoon qabu kottu nageessa. Natti agarsiisi kaa beerreessee jiran. Saka? Kunoosuma kana. Sana hoo? Kunoosuma kana argaa jirtu. Isuma sana hoo? Suma kana dhansiin jedhe laasuma kana. Isuma ispoortii hojjechaa jiru wayyaa ispoortii. Sitti mul'achaa jiru isuma dhansiin jechaare sumadha. Kana narraan dhowwitu beennaan anaafati arruma gargar baane. Sitti meera. Amma isuma kana jettee ammati. Isuma kana dhamee qasitti maa dhaabbattee nan gaafatini. Amma namni kun eessisaatu nama lama lolu fakkaata. Nama rukutu eessaa fakkaata. Eessisa nama rukutu fakkaata. Sitti maan jira gaasuma kana na rukute siin. Kana narraa dhowwitu taanaan anaafati gargar gal. Kanuma sitti ma jecha gosa xumuraa anaafati gargar gal. Nageessitani? Tasgabbaay. Maalin tasgabbaa? Waan an godhu nani nan godha. Tasgabbaay amma. Anis waati gootu arguun qaba. Gita. Wanta sun hin arginaaf tun jiru. Garuu ammaaf tasgabbaayidi. La. Na dhaggeeffadhu. Amma anaaf inni yeroo warri kunnu dhiiga isaa akka targitu hin barbaadu. Dhiiga? Akka targitu hin barbaadu. Dhiiga? Waan an godhu ani waan an beekuuf akka ati dhiiga isaa argitu waan an hin barbaanneef ati addana taa'ina eegina dhufaati. Ishi. Maali qorophistu minis hin bakka. Biyyi kan keessanii baadiyaan jettan magaalaan jettanii akka argitan bakka abbaa argitanii taphataa deemtu. Maala saartaa maala. Maala sumna. Waan haasofne yoom jecha arganne. Guyyaa tokko jaruu jechaan arganna. Ani ispoortiin hojjechaa jira waan hojjechaa jirtu waan tokko waan agaraan jiru maala isaa jirta. Abbaa argitan karaa irratti kabalaa deemtu abbaa argitan barbaadan rukuttanii ajjeestu maaltu sinni beekunoo. Turmaa inni yaate maalidha rakkinni kee? Maalidha? Moo ispoortii akkam daawwachuu barbaadda? Namni keenya ispoortii daawwachuu hin barbaada garuu hojjechuun ishee immoo hin toltu. Amma sin hojjechiisa waan hojjechiif tare. Sin hojjechiisa. Turi mi'a ati rakkina wayin abduun ammoo rakkina wayin natti dhufaadha nan dhufa. Isa baadhume. Ispoortii kee hojjedhati. Maalu kayan duira maalu. Maalu kayi maalu jala kutaa tokko natti dhufe maalu. Jala kutaa balabara. Kay maalu. Labsi ani bachiisaan irratti labsameera kay yaadoo. Iddoo boqonnaa gooti jiraasi jecha. Kaafesti bakkaate kun. Maali boora maraatu maali meetirge. Turi
kun laayibireerii haadha kun maal wala jiru turre of kan of geetta kun barbaade saamunaan birrii so 40 galuuf bishaan birrii 5. Wantan godhee dhufe tuuja keetiin argite. Maal gootee dhufte? Sidii babakka. Akka? Maal waan qabii maal lakuma xiqqoo qabinaa gai maal aangoo sitti fakkaate kun aangoo miniin kun. Shantama qabi. Maal haadha kun maalitti dhibba qabitammoo. Ofitta gani ajaa'ibu tortoruu ramee kottu dhibba lama qabi. Dhibba lama. Akkuma jirreen isa godhee dhufe. Dhugaa moo? Inamantu bakka isa jettee dhumu. Mee maal goote mee? Natti mee tokko tokkoon. Isa keessaa gannaqee. Dhiiga? Atumti Yeroo sana fiigaa mana fincaaniitti sokke. amma kam ta'e? Lammuma lammataa kan ol jedhee jakee keessan ilaalletti. Baguma si qabaadde jechuudha. Qarshii qabdi. Oo dhibba lama qabi. Jedhee. Waaqayyo siyaa qabu. Halluu. Karaa garana. Kottu kufa. Taa'ee kottu. Anarra milkiimti kee hunaan taane amma ergansi arge ati qorumsa wayitarra gara koo dhufe malee ati nama miti waan hiriyaa lafaa kana na gizee kana. Kana qoramtaa siin jecha jira. Kanaafuu milkiin naan tolle ergansi argeeti. Waa'ee maali? Kanaafuu milkiin naan tolle. Siin immoo maalan si godhe man ifamaa siin sitti. Maal si godhe taa amma dhufte? Kabaltee kaatee maalan si godhe jechuun hin jiru. In kaballee sin jechaan jira amun immoo. Maaliin akkas ta'e fuulli ishee kun? Maaliin akkas ta'e fuulli ishee kun? Maalittiin beekareeni qalama dibanii fi waan isheen taate maalittiin beekaree. Rukuttee maalittiin beeka jetta? Isa amma si rukuteera. Ma dhuddee jirtaa sila? Gaafa na ilaalte na dhuguun sitti fakkaata. Xaarmusii isaa fakkaattu. Arraba ishee ittiin midhaa sitti meera. Ittiin. Maasaa dhiisi. Ittiin. Waa dhalaa ittiin himtu nama waa gaddalata sitti meera. Tasgabbaa yaasaa dhiisi amma. Ishee dhiifaman gaafattamu. Eewu. Ishee. Maali maali waan isheen taate miti ati maal maal ta'e kana dhiifama gaafadha. Waanan ta'e immoo sittan argisiisaan amma. Maal goote? Waanan godhu beekan. Nu tuffachuu isaati? Isin tuffatan taanee tuffatamare. Akka? Sittan argisiisa waanan si godhu amman sitti agarsiisaani. Waan barbaade gaffiduu dandeessa. Akkas mini? Akkas mini? Ofitti amanta? Ofitti amanteet? Isa anatoo? Anatu sitti ofitti amanu sitti sodaata anatu. Amma sirriitti waraabiin anaafati tapha tokko taphanna. Si galee argitanii irree kan? Kan ammoo kana illee. Argaarta? Talaalliif amma dokteriin talaalliif. Amma argaartaati kan? Natti mul'achaa hin jiru. Maalan argani waan mul'atu waan argamuun argama. Tani maana dhaggeeffadhu. Yoo irree kana galagalchite birrii qabsiifannee taphannaa birrii koo nyaatta. Birrii makoo nyaadhu naan jettu maallattee waan aan bittu waan nyaata waan dhugan. Isin ilaalla rakkoon qabu. Isan amma kana miin isiin jedhee miti. Wantan waan godhu beekaanii. Basi. Meeqa? Amma qabdu basi. Isi maalii jaba? Isi. Qabate. Ati immoo salphina riyaa keetii argi ilaalchi. Dhala kootti na agarsiisan salphina isaa dhala isaatti agarsiisi kun namaati. Sirriitti waraabii. Kun salphoo namaati. Dhala kootiitu arguu qaba kan. Salphina dhala keetii argu rakkoon qabu. Maaloo dhiisuu wayyaa. Ani waanan godhu beekaasi jechaa jira. Kanatu fakkaram. Kottu. Dabaladhu. Ana namitti harkatti muumee galee jiraata. Dalagitti kenni. Dabalata. Laki dabalat. Enggak, mana fincaanina kee dhufa. Enggak, mana fincaanina. Sila yoo sumata kasih om jeje ofa. Maal kun? Lagi teettaayi. Kana amma Fayyuu abbaan agaa. agarsiisuudha.